السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم يتواجد كين كبجة مجال تمام لكن كن جال كبجة بكسين جال تنال كبجة كوبي على ولد ديبنا جرام تلفون كنا تنيا لما بندرتي مال قطوع قبنا وانجلو تلفون كنا كنيا في لفبوي نيا تجاو مالا نيا تمام مالا نيا بدو مالا جرا تلفون نيا بدو ما وان كيس جرات في شيء بو تلفون ما منتيو ما كيس جرات سلار لديك شيء نا Tono so nun namin duratti mal gochuu qabna waan jedhu waan tokko wala wali ilaallachudha. Tokkoffaa soota nun namin duratti telefoona keenya Gmail keenya jabeeffachuu Gmail keenya password isaa akkaataan yala namni osoo beekallee yala banetti fayyadamuu dandeenyu barbaadu goone jabeeffachuu jechuudha. Gmail keenya fi Facebook akkamitti barbaadu goone waan jedhu wali ilaallachuu irraantana. Kutaattaan immoo akkaataa Gmail keenya barbaadu goone ammoo waan keessa qabnu hunda gara hatta lakkoofsa si save goone waa hunda akkamitti gara Gmail atti dabarfannaa waan jedhu ilaala irraantana qophii irraa kanaan wal faatu inshallah. Gmail keenya seenna Gmail keenya seenna yeroo rabaane bakka logo keessa irra cuqaaftanii asirra cuqaaftanii rabaatan manage your Google account kan irra cuqaaftanii asirra cuqaaftanii yeroo rabaatan asirra cuqaaftanii rabaatan halkaan nuufitee asirra ooftanii bakka security irra cuqaaftanii all ooftanii two step verification bakka yeroo tanaan galtanii asirra cuqaaftanii yeroo asirra cuqaaftan halkaan nuufida all ooftaniiti get started taniini yeroo kana kan nuufida asitti waan nu galchinu asii waan nu galchinu paaspoortii keenya galchina paaspoortii keenya nu gaafata go ennaani yeroo go ennen halkaan nuuf baasanii galtanii telefoona nuti fayyadamuu turre fi telefoona Gmail kun nuti seevitee yeroo asin nu baasa yeroo asin nu baase yeroo kan nu baase continue ennaani yeroo continue etten kalatti mal lakkoofsa itti seef goote si fudhata lakkoofsa biraatti galcha lakkoofsa keessatti galchanii text message rakkaatanii sannettaniini kalatti maan message isin erga message na sente jirti lakkoofsa koodii jaana erga asirratti itti guuta next ennaani amma Gmail keenya kun barbaade nu ta'ee jiraachuu ni galtan kun telefoonni keenya barbaade nu ta'ee jiraachuudha Gmail keenya kana barbaade godhanne mee gara Facebook kunnu Facebook sanirra cuqaaftanii tuqaasirra cuqaaftanii settingiirra cuqaaftanii password and security ni galtanii asirra cuqaaftanii halkaan nu baasa yeroo halkaan nu baase two factor kan ni galtanii asirra cuqaaftanii asitti text message SMS kana filattanii continue taniini lakkoofsa yoo duraan lakkoofsa kee jiraate lakkoofsa kee jiru siifida lakkoofsa biraa yoo barbaadde immoo add phone number kan irra cuqaaftanii lamboora biraa akka message irratti ni buututti guutanii amma kan irra cuqaafa continue jedhanii kallatti maan innis koodii jaana erga obsaan eegadha erga jira itti guunna dan jaani continue jaani asitti notification fi yeroo namni wanni post godhu message isaa buutu jedha hanga ammaan tana firaayidha ati yoo barbaachuu ni tan dan jedhaani ammaan tana kunoo Facebook keenya barbaachuu nu ta'ee jira Gmail keenyas akkasi inshallah qophiin irraa qabee kan fakkaata hanga qophii biraa deebiin nu faana tura inshallah